Aadaan kun aadaadha. Aadaan kun eessaa dhufee kitaaba qabaachuu qabaa jedhan. Gaafuma Oromoo sabni dhalli namaa lafarratti uumamu aadaan kun waliin uumama. Deebisaa kanuma. Namni dhalli namaa lafarratti uumame aadaan kun waliin uumama. Kadhannaan kunis gaafasuma waliin uumama. Deebisaa kanuma. Deebii karaa kitaabaa yoo sabni Oromoon waaqa roobee magarsu jedha malee roobatti yookiin bishaanitti namanu. Waaqa bishaan kana uumtatti nuu dhagaye. Biyya keenya galmaan nuu gahe. Tokkummaa keenya nuu cimse. Qabsoo keenya qabsoo waan yaadne waan Oromoo yaadee biyya isaarratti qabsoo isaa galmaan gaachuu galmachaa jiru galmaan nuu gahe. Galmaan nuu gahe. Qabsoo keessa jiru bosona jiru ijoollee qabsoo hidhattee tokko bosona jiru galmaan nuu gahe. Galmaan nuu gahe. Galmaan nuu gahe. Bira dhaabbatu. Bira nuu gahe. Gadaan gabu.